Tolerating Majrans, it's there, I'm sure. Nijera. Akam jirtu fayyaa nagaa Ramadaan wajjin. Ramadaan irra bultii meeqa? Bultii 10 laata halkan kurnaffaati. Baga waliin geenye. Hoggaa Ramadaana hana akkam ooltaniin daganne baga jiraattanii. Oromoon akkam ooltan jaa akka itti ooli gara abbaatu beekaa jan. Abbuma oolu saniitu akka itti oolu beeka. Akkam ooltan garuu aadaa ilma namaati. Kanarra kaniin jechuu barbaade. Hoggaa soommanaa baatii soommanaa tanaa ijaanis soommanaa gurraanis soommanaa afaanis soommanaa jaan shahran ibaadaa jechuudha. Baatii rabbii fiitti qoma qulqulluudhaan kadhatan baatii rabbii fiitti harka ol qabatan yeroo hundanuma kadhannaa garuu soommanaa irra jabaadha. Tanaafi baatiin ajaalatamtuun baatiilee jirtu keessa baatii Ramadaanaa waan taateef akkan usne haala usnu keessan jirru akka ijaan qabanne haala ija qabannu keessan jirru akkan dhaggeeffanne haala gurra ifduuchi nu keessan jirru soorma dubbannaa jechuudha. Maaliif jennaan waan sabaa kana dubbachuu salaannis soomanisu hanga hamtuun dubbatin itti jechuudha. Numa dubbanna Oromoo taanee waan dhalanneef haala tokko tokko deemu hoggaa agarru dubbachuuf ni dirqamna jechuudha. Maaliif jennaan dubbachuudhaaf hayyama naman gaafannu. Qabsoodhaaf hayyama gaafadhaa jedhanii miti haasa'uuf ammoo hayyama naman gaafannu. Rabbiitu afaan kana nuu kannee laagaa tan nuu tolche akkatti haasa'inu kan qabuu danda'u laagaa waaqa nu uume qofa. Guyyaan haasa'uun heecitu guyyaa ati addunyaa tanarraa galtu jechuudha. Amma jirtutti numa dubbatta. Wahuma xiqqoorraa hin dubbayyu tokko dhumaatii uummata keenyaa keessaa fi alaa kana lamada shoorarkaa amma deemu kana kan Oromoon akkamii jira kajoo xiqqoon tuttuqa. Maaliif wanni Oromoo kun na guba nadhagaamaasi akka ibiddaan na guba. Maaliif Oromummaa tana irraa dhalanne bakka irraa dhayinuu hin qabnu. Miidhaan saba kanaa, ajjeechaan saba kanaa, baqni saba kanaa numa deessee jechuudha akka Oromootti. Nama dhagaama. Keessaafuu akka haadhaatti akka haadha dargaggoota qabduutti dardar lamaa fi dubra lamaan qaba. Dardarri Oromoo akkana biyyaa bahee biyya namaatti qisaasamu kun ana guba. Akka baanzilaan na guba. Silaan biyya san jiraadhe carraan ijoollee tiyyaatis tanumaan ja'a. Haa ta'u duuti Oromoodha karaa hedduun itti hammaatte. Tokko makiinaa guyyaarraan garagaltu tana. Makiinaa guyyaarraan Oromiyaa keessa garagaltu. Atoobis nama fe'atee deemu garagalu kana. Kan Oromoota biyyaa bahanii bahar namaatirratti gaara biyya Arabaa keessatti akkana harcaanii dhuman kana. Kasadeessaa qawwee gara adda addaatu Oromoon dhumu jirtu tanaa jechuudha. Rasaasaa adda addaatiin. Amma faa yoo ati nama tokko wajji wallola qabaattee nama tokkorraa hijaaba'uu feete hidhatuma mootummaatiif qarshii 1,200 kannite abaluna ajjeeseetta si ajjeese jechuudha. Qawwee mootummaa jalatti kan dhumu jiru fi qawwee kara biraatiinis kan dhumu jiru jechuudha. Dhumaatiin Oromootu yoom dhaabbatti tokko makiinaa gara galiinsa makiinaa biitti san abbaa daandii tolchuu ni qabdi. Daandiin biyya sanii akkamitti hojjetama? Shufeerota makiinaalee tan oofan dhugatti warra experience qabumoo warruma laayinsensii maallaqaan fudhatee deemuudha. Mootummaa kanaan mataan isaatu lakkoofsa Oromoo sablisuuf shufeerotaan kana Oromoo bakka takkaan gahii garagalchii jaa. Maaliif wanni kana Oromiyaa keessatti hedduu deddeebiti. Wallagga bahaa naannawa Shaambuutti ta'ee naannawa Baaleetti naannawa Booranaa naannawa Jiddugalaa kanattis hedduudha dhufoonni kana Oromoo irratti. Kun tokko karaa birraa kadhatanii balaa makiinaan naman galchini. Biitisa yoo mootummaa qabaatte warroota makiinaalee kana oofan qaamni
dhimma kana ministeeronni waan kana itti gaafataman evaluate akka godhan lama da ummanni keenya karaan qabu keessa deemeen argan Oromiyaa bahaa dhihaa kaabaa kibba baharraa haga dhihaa jiddugalarraa haga dhihaa haga kaaba walloo haga baha Oromiyaa deeme arke daandiin waan isin fakkaattu. Biittisaan abboon bulchuu hin qabu jechuu dandeessa. Keessaafuu daandiilee makiinaa kan itti hammaatu dhiha Oromiyaa irratti jechuudha. Ummanni keenya hanga danda'utti harka wal qabatee hanga danda'utti wal jaaree mootummaa biyyaan bulchee jiru kanarra dhiibbaa ka'ee akka daandii kana isaa sirreessee ummata Oromoo du'a makiinaa irraa harcoo kanarraa baraaru godhuudha. Kaani biyya Arabaatti bahee kana ijoollee dhumtu tana. Tokko barri dur nuti baanee fi barri arraa kun garaagara. Bara arra keessa jiru kana namaatu bineensa ta'e. Namaatu bineensa ta'e. Foon waliitiin nyaatiin malee jechuudha. At least bara nuti baanee torbaatamoota naasuu qaba baqataafis naasuu qabanii ilma namaa ta'uufillee naasuutu jira. Ilma namaa ta'uufillee naasuutu jira jechuudha. Xiqqoo waliif hadooda namni. Arra namni walii hadoodu hin jiru. Dargaggeessi Oromoodha. Kanummaan akkana ka'ee hiraata bishaanii ta'u kun hiraata bineensaa ta'u. Rasaasa gammoojjii biyya Arabaa keessa bakka tanaan faca'an beekne akkana dargaggoota Oromoo fixu kun haawwan abboottiin ijoollee tana haati deessoo haa abbaan dhalche ilma kee maallaqa baaftee fuutee deemii bakka kanaa du'ii hiddeettuun manuma maan dhiifne bakka ati ijaan agartu du'ee reef kaawwaallettan. Haawwan ifi abboottiin zabana kanaa ilmaan akkana erganii riyaala 1,000 inni dalagee erguuf qofaatu irra vaaliyuu qabaa jechuudha. Ijoolleen hoggaa deemtee naannoo Bosaasoo Jabuutii dhayxee 1,150 nu ergaa jettu jannatatti hin deeman yookaan biyya isaaniitti hin deeman halaakaaf deeman jechuudha. Kanaaf haawwan Oromoodhaa silaa ilmaan isaanii manuma dhorkatanii dhaqanii gammoojjii Arabaa keessa dhumuurra biyya Soomaalii dhumuurra biyya ifiirra dhumuutu irra kabajaa qaba. Biyya ifiirratti dhumanii mootummaa zaalima yookaan buusuu yookaan sirreessuu irratti lubbuuf yookaan nan irra gaariidha. Maaliif amantitti illee namni lafa isaatii fi biyya isaa daangaa isaatirra namni du'e nama jannataati jedha. Arra namni daangaa tokko lama qabne hin jiru baadiyyaa keessatti ijoolleen akkana deemtee biyya Arabaa dhumtu tun yoo daaga warri kanneef irraa daaga tokko shunkurtaa dhaabbattee daaga tokko qullubbii dhaabbattee magaalaa geessitee gurguratte horii hedduu argatte jechuudha. Wal hojjechiisuu gatiin bariniif karaa daandii dalagaa walii banuu waan hin bariniif ijoollee biyya ambaatti ergine ijoolleen akka kanatti julmaan dhumtu godhu jirra jechuudha. Garaan nama gubata Oromoodha. Egaa inni tokko yaamamnaa nu cufti Oromoodha jechuudha. So hedduu nama gaddisiisa. Ka makiinaan dhumu rabbi kadhachuu yaa rabbi adagaa makiinaan nu galchin jechuu mootummaa amma jiru kana yoo mootummaa ta'e dhiibbaarra kaayanii karaa akka sirreessu ummanni wal qabatee dimaandii mootummaa kana dhiyeeffachuu warra konkolaataa taalee kana oofan dhugatti laayinsansiin isaanii nama makiinaa akkasii oofuudhaaf ogummaa ga'ummaa qabu jedhanii laalu. Kan ibiddaan dhumu yoo dandeessan warri mootummaatiif warri kaanis nagaan fixadha. Araaraan fixadha. Yoo dadhabdan tokko hinjifadhaa keessaa baha. Ummanni Oromoodha. Kara sadiitti dhumuun sabni kun cubbuu dalageen qabu jechuudha. Haqaaf falmachuun dhugaadha. Haqaaf ni falmatte ilmi namaa haqaaf hin falmanne cubbamaadha jechuudha. Garuu haqa akka nuti itti falmachuu jirruutu akka itti halee nu barsiisanii miti. Akka itti halee haqni hojjetamaa ture miti jechuudha. Arra mirga nama dhuunfaa tokko eeguudhaaf wareegamni hin taane kan namaa jira jechuudha. Kanaaf ummata Oromoodha. Ka ibiddi kana adda addaa dhumaatiin adda addaa kanatti itti heddummaatti. Kan du'eef rahmataa godhu ka jiru immoo lubbuu badiirraa dhoolkuudhaaf tattaaffii godhuudha. Kakara kaanii hayyoota keenya ka biyya keessaa qaaman beekamne ajjeefamee jecha oolan kun this is really too much. Oromoon tokko qaroon Oromoo tokko hayyuun Oromoo tokko gaa caljeera rasaasan bakka jirutti ajjeefamu qaaman beeyneetu ajjeesechaa ooluun kun seensii dhabaa jira.
biyya san keessa waan tokko jira amma kan irra geeme yoo ati nama tokko hinaaftee nama tokko belleessuu feete nama qawwee qabu tokko kuma shayyoo kannite abbaa fedhisi ajjeesa biyya maafiyaa taate jechuudha. Ati yoo dur warri keessan nama tokko irraa hijaa qabaate yookaan obboleessi kee dur nama tokko ijoollole hijaa san bahuudhaaf jettee nama kana qawwee takka nyaataa nama qabu kannite abaluu kana na ajjeesi jettaan jechuudha. Lubbuun nama kana lubbuun Oromoodhaa qisaasamaa jirti. Lubbuun Oromoo kana badaa jirti. Kara kaanii warra torba ja'anii bulchiinsarra erganii jira. Amma ummanni torban azaabaa jechaanii jira. Torban azaabaa warra odoon du'in jiruudhaan azaaba nama agarsiisaa jiru jechuudha. Oromiyaalee cufarra facaasanii jiran mootummaan kun facaasee jira. Laata mootummaan ifiin jiru kun mootummaan Shimallis Abdiisaa warra torban azaabaa kana hujii isaanii quba qaba moo isaa hojjedhu je'eni. Hujii warra torban azaabaa ka amma aanaleerra ramadame kun dhufanii ummatarraa guyyaa kana maallaqa feenaa jedhaniin. Amma fakkeenya torbaanuma dabre naanna'u tokko waan ta'e maqaan dha'u horii mootummaan barbaadaa jedhan. Horii kana ummatarraa 400 walii qaban jechuudha. 400 walii qabanii guyyaa torbaan tokko ta'anii deebi'anii maallaqni san badee jedhanii ammas maatii naanna'u san irratti ramaddii maallaqaa kaayanii jechuudha. Dhugatti ummanni kun ganda san bulchuuf dhaqammoo ba'aa irratti ta'uuf dhaqammoo azaba san garsiisuuf dhaqan. Ummanni waan joo wallaaleeti torban azabaa jechaanii jira jechuudha. Okay. Gaafa dhufan mana nuu jaaraa jedhan ummataaf mana jaaraaf. Siree itti nuu bitaa jedhan. Ansoolaa nuu bitaa jedhan. Distii fi killii nuu bitaa. Waan cufa nuu godhaa mana maftaatti godhaati qulfii nuu harka kaayaa jedhan. San cufa godhe ummanni baadiyyaadha. Naanna'uun hedduu kan hin beeku. Eega san cufa godhan booda maallaqa hammanaa irra kaayaa jedhanii maallaqa isaan qotee bulaa keenya dhiiga boochisanii irraa guuraa jiran kun mootummaan Shimallis Abdiisaa kun quba ni qaba. Yoo quba qabaatee ta'e Shimallisummaan kallattiidhaan dhaqee ummataan araddaan tun 500 wali qabdee waajjira kiyya galchuu qabdii jeeqa cilfamamaan kanneen hidda torban azaabaa kana itti ergee ummata keenyaan rakkisuu jechuudha. Kanaaf warri torban isin aanaaleerra ramaddan ummata guyyaa itti dukkaneessanii jiruu jibbisiisaa jiranii jechuudha. Kun deebi'ee isinuma nyaachuu ta'a. Mootummaa kana nyaachuu ta'a jechuudha. Karaan hin dhaquun qabu. Kadhumaa lammii beenyaatiin baga gammaddeen ja'a. Baga gammaddee. It was really beautiful event. Ummanni Oromoo akka gaarissii bahee. Namni hoggaa sabaaf hoggaa gatii kafaltu hoggaa saba keetiif siifiin jireettu sabni jaalala sii qabu si garsiisaa jechuudha. You earn it. Saba kee siitu onnee saba keetii keessa jiraahi sabni kee deeggarsa akkasii sii mul'isee jechuudha. Ilma saba boonsu rabbi si haa godhu. Ilma saba facee kana mataa walii qabu si haa godhu. Warra akka amma dhaloota haaree jee saba diigu kan odoon taane dhaloota haaree saba jaaruu rabbi si haa godhu. Dhaloota haaree jee qabaleedhaan wal jaaree Oromoo rakkisaa jiru kan odoon taane dhaloota haaree Oromoo akka Oromoo jaaree Oromummaadhaan utubee deemuun si haa godhu. Ijaamtuu sarraa qabu insiin jaalatiyya. Dhugaa rabbi waan hedduu nama boonsu wanni achirratti I was watching all night halkan guutuu isin cuftee akka maree bareeddanii ijaamtuu isinirraa haa qabu. Waan sodaatanii qabdanii I know that all of you du'aafis dhimman qabdanii du'a mohattanii garuu waan yaaddanii umrii teessan itti fixxan rabbiin galmaan isinaa ga'u rabbiin caayaa qabbanaa gaaddisa odaa jala isinaa kaayuun jedha rabbiin gahee isiniin haa ja'u waan keessa dabartan cufa saba kana bira galata guddaa qabdu saba kanaaf waa hedduu gootan saban saamne saban ajjeefne sabattiin kijibne saba hin rakkifne saba kana hin diine tokkummaa saba kana akka utubaa sibiilaatti isitan ulfaadha ammoo eventii san generaalota meeqaatu duuba jira tikni mootummaa hangam takkaatu keessa ture maaliif zabana kana yoo Oromoon lama walitti dhuftee tika mootummaatii keessa jira generaalota jira jaamaa isin bira
jeneraaloota meeqaatu ture laata. Yoo jiraatanis gaariidha. Oromoo walitti dhufuudha qaba. Jeneraala Kurneer cuftisi Oromoo walitti dhufuu qabdi. Dhufanis rakkoon qabu. Garuu warri dantaan irraatu qabtu hoggaa garii warri lubbuu namaatiin jiraachuu barbaadu bakka Oromoon lama itti walitti dhuftu jeneraala baruu jira jaan. It is good. Generaalota Oromooti wajjin carraan jiraatee teessanii haasoinaan. That is fantastic. Khabar baadamuutu sanii jechuudha. Khabar baadamuutu sanii. Oromoon wal dheessuun qabu. Oromoon walis siquudha qaba. Enough jechuu qaba. Lubbuu namaa dhiiga namaatiin naggada dhaabuu nurra jiraata. Ilmaan keenya barsiifachaa, ilmaan keenya jiraachisaa. Hoggaa Oromoon lama walitti dhufee rakkoodhaanii haji. Lakki tikaa duuba jira. Lakki jeneraalota jira. Jeneraal Guddanaanis baga jiraate. Geetaachoo Guddataa baga jiraate. Kabiraalleen baga jiraatta yoo jiraattanis. Oromoodha haa. Oromoon gaafa rakkate walitti dheessa. Foonit dheessina. Foon kara foonii yennaan. Halloon gara saawwaa itti jedhan. Gara sa'a. Isin walitti dheessinaan faannoon kara faannoo kuttee jechuudha. Kanaaf baga walitti dhuftan. Oromoo walitti dhufuun Oromoodha boonsa. Okay. Amma maal jedhama hayyu duree bilisummaa Oromootiitu quba qaba warra tikaa kana ni beeka. He is very intelligent dandeenyaan. Akkas goonaan he is really very strong. Hayyu duree. Hay. Namuma jeneraalota kana hojii dubbatu dhabnee rakkachaa turre miti. Hojii dubbata taanaan rakkoo Oromoo fixe taanaan Jaaldaawut Ibsaa nama jabaadha jechuudha. Kanaan inuma galatoomii jeneraalota kana dubbiftee itti dhiyaattee kana godhuun kee galatu guddaadha jettanii galatoonfachuutu isinirra jira jechuudha. Maali Oromoorra faannootu nu gaarii jettanii faannoo dhaadhiisaa jirtanii miti. Faannoo diina jalqaba diina Oromoo jechuudha faannoon. Diina hundeedhaati. Garuu Oromoon waliif diina yerooti. Mootummaan kun jiinaan hin jiru khalaas jechuudha. Diinummaan isaanii haga angoorra jiranidha. Ariitee Gondar yookaan Goojjam yookaan Tigraay hin geessu Oromoo keessa jiraata. Kaanis olluma Finfinnee Amboo jiraata. Kaanis guddataan guddinaa jechuudha. Ijoollee teenya cufti isaanii gaafa rakkoon furamte. Garuu diina hundeetii wajji dhaabbattee faannoodhaa wajjin qabsoo godhettee Oromoota walitti dhufu dura dhaabbachuun kun farra qabsooti. Gantummaadha kun baandummaadha. Arra keessatti Oromoon faannoodhaa wajjiniin qabsoo godhe jedhu baandaadha. Ha odoo biyyan qabatin bishaan murmur mallatteessee jechuudha qaamni kun. Qaama qoshaashaadha jechuudha. Qaama hin taane. Okay. Nun gaafannee maaliif nama gaafata qabsoo Oromoo jechuudha amma nama gaafanna. Joo namuu haa bakka dandeessanii waan Oromoo godhaa. Namuu bakka dandeessanii qalama kana maan taane. Yoo Oromoodhaaf bu'aa qabaate namuu ulfina maddoo fuudhaati Oromoof qabsoo godhaa. Oromoo qabsoo godhuudhaaf ayyama nama hin gaafachiisu. Nuun hin mari'annee nun gaafannee warra jiruutu gabbeechuu. Eenyu si gaafatanati? Yamaa beekna dammoo kasi gaafatan qabsoo Oromootiif. Eenyu taatee si gaafatan? Okay. Nuti gaafa deemnu na abalutti himnee jan. Oromoon maal jetti? Hijibaan ragaadhaaf nama du'e barbaada jan. Hijibaan namni hijibu ragaadhaaf nama addunyaarra hin jirre ka wareegame ragaa yaammata. Maaliif namni isa wareegame gabbee lakkinaan hin jenne jechuun danda'u. Difeendiif godhuu hin danda'u. Kanaaf namni hijibu barbattee urgeetiin akkas jee ija seenaa naa yaadattu batte. Maaliif hijiba irratti maqaa battee yaamuun barbaachise? Warri kun warra protectuuf godhuu hin dandeenye. Warra hoggana isaanii jala ajjeesaa oolanii jan dhuga. Hogganoota aba'oo haqandoolattala bilisummaa Oromoo nyaaphaatu ajjeese. Waan ajjeeseef gatii falmatuuf, gatii mirga isaatii dhaabbatuuf adeemsi mootummaa kana adeemsa farra Oromummaati jee mootummaa san afaan dhaabbatee waan itti himeef rasaasa dhugee wareegame jechuudha. Isinoo Naamboon Baqqalaa akkam gootan? Akkam gootan Naamboon Baqqalaa miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromooti. Kunis battee ajjeese isinis Naamboon Baqqalaa ajjeefta. Maali garaagarummaan keessan? Maali differensiin keessan? Mootummaan kunis qaroo nyaachaa jira isinis qaroo nyaachaa jirtan. Walumatti himna. Walumatti himna.
walumatti himnaa jechuudha. Arrabni waa takka arrabni indalagu arrabni nama arrabsaa ooltanis namni qabsoo dhiisu hin jiru. Hattuu gantuu maarreettan gantuun isin caale hin jiru ka bishaan murmuru mallatteessi. Gantuun isin caale hin jiru ka goototan Oromoo adamsaa oolu. Anaatu isin hima wudi. Cal jenne wal biran dabarru.